Ashama harka fuunee, akkam jirtu? Nagaa nageenyi badhaadhaa? Hordoftoota Kushin Entertainment, akkam jirtan? Nagaa jirtanii isin jecha har'a keessummaa tokko qabna. Keessummaan teennallee immoo namuma isin beektanii isin bashannansiisuufillee waan haala yeroo waan irra deemaa jiru irratti walii haasa'uuf jedhee qabadhee dhufe. Adda adda kiyyaa miti, keessummaa tanallee hin beektanii durallee. Har'a immoo asirratti mee waan haala yeroo irratti maal jetti aadde Zaaraa Sanyii Oromoo qabadhee dhufeera. Wantootuma amma miidiyaa irra deemaa irraa haasofna jedhee qabadhee dhufeera. Silkii keessa jirti. Sagalee si ol siinii kaasa. Zaaraa, dubbadhu, hordoftoota keenya irratti mee adhaa bashannannullee jennee, haala yeroo irratti illee haasoftu jennee, waa dudubbadhu mee. Maalirra haasawutti jirta? Waanuma haala yeroo ka deemaa jiru, keessattuu amma immoo wanti deemaa jiru ajandaa ta'eeti wanta asliiti. Mee waan aslii kanarra maal jettaa? Yaada akkamii qabda? Mee maal dubbatta asirratti? Waa'ee maalii irratti? Waa'ee aslii kanarratti, amma miidiyaa irra ka deemaa jiru wanta asliiti. Waa'ee aslii, dhimma aslii sanii wanni goonee cufuu qabna. Yaa, waa'ee aslii irratti wanta ani dubbachuu barbaadu. Dubbiin dubbatamte tarte, bishaan darbe dhiisanii ka dhufu waraaban jette Oromooni. Aslii caalaa ijoollee rakkoo dura qabdan viidiyoo aslii san mummuranii maxxansaa jiran saniif dhaamsa dabarsuu qaba. Namni rakkoo guddaa qabu si'a lama gadi bahee dhiifama gaafatee bakka dogongora. Gabaabumatti wanti inni godhe gorsi wanta waan guddaa balleesseera. Keenya dhageeffate, dhiifama innillee aaree. Ammas ijoollee inni ganda himatuutiin Feesbuuka isaa gube ijoollee biraati. Innaa akkanumaan itti fakkaatee. Inni garuu, waan dhugaa miti. Zaara, asirra waan siin jechuu barbaadu, asliin asirratti waan gaarii akka hin dubbanne akka baru barbaada nu hordofa waan ta'eef, jecha san dubbachuu osoo dhabe baay'ee gaarii ture. Garuu wanti harkisan hin deebituu mire, deebi'anii nyaatanii. Dogongora guddaa dalage. Yoo dhugaa dubbanne, yaa balleesse jedhee jira, maal godhu, namni waa balleessaa. Dogongora guddaa, dubbiin illee soba. Har'aa gube ijoollee ganda biraatii kan inni himatu ijoollee ganda Arsiiti jedha. Arsii keessaa ijoolleen Arsii dhiironni miidiyaa kana gubbaayyuu hin oolchu dhugaa yoo Hin jirtu bara amma Arsii akkanumaan afaanii qabatan malee hin jirtu ijoolleen Arsii kan miidiyaa kanarra baatee dudubbattu. Shamara keessaa anumaaf situ jira jechuudha. Dhiironni Arsii ta Feesbuuka namaa gubbaa ooltus hin jirtu. Miidiyaa kana gubbatti akkuma namni baay'een argu dhiironni Arsii hin jirtu. Ta nama arrabsaa ooltullee dhiirotuma kutaati. Ta Feesbuuka namaa gubbaa ooltullee. Mucaan inni jedhu sunillee mucaa hangas nama hamaa akkasiisanii miti. Yoo waa aaree waan sababa malee mucaan nama akkasitti illee ofiin lafaa ol ka'ee fiigee Feesbuuka isaa sanillee gubuuti. Isa tokkochaa ammallee innillee irraa gubee miti, nama hamtuu namaa fedhullee miti gurbaan, dhugaa yoo dubbanne. Mucaan inni shakkii Arsii jedhu, achi booda dhiironni Arsii miidiyaa gubbaa hin jirtu. Dhiironni Arsii dhiira jala dubartii jala deemtee koomentii godhaa asitti zabanyaa koomentii fi miti. Dhiironni Arsii isa malee asli maayyuu Arsii keessaa namni miidiyaa kana gubbaa nama arrabsullee. Dhugaa, anumaa fi asli iyyuu mire. Anillee dur nama Arsii narrabsa. keessaa. Arsii keessaa isinuma sumaaf isa nama arrabsitu. Akkas Ani barsiiftuu teessan ta'e isin jala zabanyaa taatee isin gorsitu. Nu barsiista. Har'a kana barsiiftan. Ka biraa immoo maal siin jechuu barbaade seeta Zaaraa? Wanti siin jechuu barbaadu, adde Zaaraa, jira daawwattoota isin keessan jaalallee yaa hawaasa. qabdanii? Jaalallee qabdanii? Jaalallee qabdu? Bashannanallee qabnan jennu? Yaa, jaalallee baay'ee qabnaa, hin lakkaawamu. Ayi, namni baay'een amma Zaaraan tuni abbaa manaa qabdi, yoo qabaanneen jaaladhaa ka jedhu fa'a jira. Waa'ee kanarra ilaalchisee ba'allaa maal haasa'uu barbaada beektaa? Ijoolleen Oromoo tun hedduun isaanii, namoonni muraasni miidiyaa fayyadamuu hin beekani. Yoo ati miidiyaa irra haasoftu jaarsa barbaadde namaan jedhu, istaayilii moofaa wayii. Osoo namni miliyoonii nu godhatu, osoo jarri nu akkana godhataa ooltu beektu. Beektu ofirruma dhaabattee jaarsa barbaadaa fi miidiyaa irra baatee dubbatte akkas sababuma carraa footoo yeroo ittiin kaatu hin qabne. Eshi waan wayii isaa gaafadhu Zaaraa asirratti namni baay'een maa footoo keessan post gootanii jaarsa barbaaduu fi yoomaa namoonni jedhullee baay'ee jira, kanaaf maal jetta? Jaarsa barbaaduuf dhuguma footoo post gootee beektaa? Takkaayyuu ani kunoo dhiironni Messengeraan nu barreessaa ooltan, amma peejii kan keellee na bira ture, na bira jira, hin beekaa waan jiru hundumayyuu. Mee namootuma miidiyaa irraa nutti callisee chaatti nu daradaraa oolu kan waliin dubbanne, kan waliin haasofne, jarri nuti hin beektu. Isa immoo warrummaa nu barreessee nu kadhatu fagaadha. Jarri sun nu jalaa dubbachii nu faana haasoftii waan jedhu. Beebii dhiirotuma asirra jirtu haa gaafattu jarri. Footoo immoo post godhuu hin dhibnu, Rabbi carraa akka keenyaa isinii kennee sa'aatii footoo kaatan qabaadha. Andammaa asirra waan kanarraa dubbachuun barbaadu iyyuu jedhe, maal inni iyyuu sheekni dubartii fiffidanii haasofsiisanii yaanatti tolaa, dubartiin gabbaatee waa'ee isaanii dubbatanii akkas dubbatanii ifa bahanii dubbachuun natti tola, garuu kenna caalaa safuuni gabbaatee biyya Arabaa keessatti itti takka wayii jechuun Rabbiifu sheeka gaafattee biyya Arabaa keessatti ho'i nu fixaa jira, callisnee walii heerumnee kaanii hoo wal hiinne hoo maal rakkoo qaba faa jedhanii nama gaafatan. Kanatu amma saalfamoo footoo nu post goonutu saalii qaba? Waan sanii waliititu jira, waa baay'ee gaafatan, waa baay'ee yoo dhageeffatan. Haa gaafatan, gin gaafachuu jiraa natti tolaa baraan dhugaa dubbachuu fi shamarran keenya gabbaatee waan wayii yeroo gaafattu ifattaate ofii wannaa gootee jechuudha. Ufitti amantummaa qabaatanii gabbahanii nama gaafachuu wanta akkana baay'ee bareedaadha. Shamarran keenya suuttuu baratee akkana nama gaafatte nuyyuu gaafiif deebii wayii wanna torbee keessa gizee lama akkana akkana qopheessine wantoota beeknurraa barsiisne, isaanillee wantoota beekan irraa nu barsiisanii baay'ee gaarii, garuu wantarraa saalfatanii fi wantarraan saalfannellee osoo beekanii baay'ee gaariidha jedheeti. Yaa, sirriitti adda baafatte maaltu maali, miidiyaan maal akka ta'e baradhaa, Feesbuukii maal akka ta'e barachuu qabni, miidiyaan kun guutummaanu maal akka ta'e. Humna keessan hin xiqqeessina, baradhaa, dandeessan dalagadhaa, hojjedhaa, wanni irratti illee wanti nama hin tuqinaa, ganda namaa hin arrabsinaa. Amantii namaa hin tuqinaa malee waan dandeessan confidence namni qabdu akkana. Waan amantii irratti Zaara, namni baay'een amantiin kee maa inni jedhanii nu gaafatanii. Amantiin kee maali? Ani immoo amantii kiyya jechuun ani amantii kiyya kama maatiin kiyyatti amanu amana. Waanuma abbaan kiyya faatii kiyyatti amantu amana. Osoo waa'ee amantii keessa seenanii nama gaafachuu baatanii, gaafa waa'ee amantii nama gaafatan ufumaa tuffachiisaa jiran jedhee yaadaan akka kiyyatti osoo namoonni tokko Sunni warra amanee miti, dhiisuu irra muudii qabatu, ati hin beektu. Muudii nurra qabatanii. Muudii qabatan. Sitti nimne muudamni naa kennameerallee bar Zaara, sitti meera muudama na muudaniira. Bakka abbaa duulaa naa kennanii. Afayaa'ii. Abbaa duulaa seenatanii. Paarlaamaan tokko ana malee hin qophaa'u. Waan hin jiraanne. Taateerti. Kana beekuu qabanii yoo waallee dalagaaf akka ganda. Amma booda ani. Innaa miidiyaa fayyadamu dhugama Rabbi dubbachuuf Oromoon shamarran Amaaraa, dubartii Amaaraa jala laaltee miidiyaa fayyadamuu beekuu qabdi. Miidiyaan maal akka ta'e beekuu qabdi. Amma natti tolan ijoollee YouTubeii irra jiran shamarran baay'ee jira. Shamarran Oromoo hoomaan jedhanii reeftan amma dhufaa jiran akka duriitii miti. Jabeessuu qabnaa, nullee hamilee fi ta'uu qabnaa ijoollee saniini, subscribe illee akka godhuuf jechuun manni Oromoo shamarran Oromooti. Namoonni amma zubaatanii waa daddalagaa jiraatan amantiin Oromoon malee sirriitti dalagadhaa. Ilaa, Oromoo hamilee isin cabsee mana isin deebisuu barbaada. Lakki, Oromoon bar miidiyaa irra baay'ee duutuudha. Miidiyaa gubbaan jirtu bar shamarran Oromoo gabbaatee waan barbaadde hojjettu, waan irraa wanna qabdu hin mul'istu. Amma ka amaarranii ilaal, viewun isaanii gugurdaa, wantootuma isaan suura waan sirnyaayyuu haasofne irra view isaanii gugurdaa, wal fayyadanii, kennammoo wal hin fayyadanii, wal arrabsanii, wal xiqqeessanii, hamilee wal arrabsanii, bakka arrabaa qofa, bakka biraa hin jiranii. Kun maali, maal ta'a jedhanii understand godhan, dubartiin akka maalii taate, maalii haasu ka beekan sana, garuu carraa itti amma osoo fiddituma footuma waliin ka'uuf kaameraa afoo qabdeeti afoo hin dhaabbattu, hin beekan hedduu isii. Garuu akkasii sodaachuu si baatanii baay'ee bareeda. Namatti tola. Naa sammuu isaanii miidiyaa nu maali miidiyaa irraa wanna jechuudha maali inni kun. Ani immoo wanti baay'een na ajaa'ibu wanti Oromoo wanti hundinuu dubbii of keessaa hin dhabdu. Wanti hundinuu. Dubbii qabdee dubbii tana nyaanyaachuu osoo dhiisnee, osoo wal jabeessinee, osoo dubbii nyaanyaachuu dhiisnee jedha. Kanarraa naansee maal si gaafachuu barbaada seeta Zaaraa? Soomnillee dhufaara. Wantoota gaarii wal barsiisuu sheeka ta'e atillee kottu quraana akka beektu nu qara'i. Ani kijibuufu qara'ee ani qaraane dharara maaltu na dubbachisiise. Yaa isinirraa dubartiin waa'ee rabbii beektu sooma keessa waa'ee rabbii nu barsiisa. Miidiyaa irratti yoo nu gorsitan, yoo nama tokko qajeelchitan baay'ee ajrii argattaniin jedha. Asumaan. Yaa kan barsiiftuun jaalanna. Ani bakka mafee taataatu dubartiin dhageeffadha. Hin tuffadhu. Ani dubartiin bakka guddaa qabdi. Kabajamtuudha maaltu dubartii tuffata? Dubartii namni tuffatu hin jiru, garuu tawaa nu barsiiftu, tawaa nu wanna jettu immoo hin jaallanna. Achi booda tama waan tokko keessa hin jirre. Kan nu arrabsitullee hangara kiyyaan soomni dhufaa jira. Hangara kiyyaan tan arrabsitanillee afoon naalillaa jedheera. Karaa nagaati akka sooman. Atillee asuma afoon naalillaa jedhee. Eenyu lafa naalillaa jedha? Ijoollee nu jala deemsisanii moo? Tasi arrabsani yaa jechuun bakka. Wanti lakkaa'ee wanta akka nama aaree hin beeku waan si ajaa'ibu akkanatti aaree hin beektaan. Yaa nama aaruun bar hin barbaachisu. Namatti naaru jara nu deemtutu cubbuu nurraa dhiqa malee. Nu immoo waan balleessines hin qabnu, waan dhiifama nama gaafannus hin qabnu. Jarrumti haa wanna taatu. Jara sun jarrumti. Ila dhugaallee yoo dubbanne amantii kamuu wayii keessatti nama arrabsi wanti dogongoraa wayii sirreessu wanti jedhu hin jiru. Namoota beektota amma hin jira namni baay'een asumaan namoonni an galateeffachuu barbaadu. Namoota gaafa nu dogongora wayii hojjenne dhuftanii dogongora san nu sirreessitan. Namoota yoo huccuun keenyallee sirrii hin jiraanne kana jettanii nu sirreessitan. Hedduu isin jaallannaa. Galatooma. Barsiisota. Ulfaadha jennaani. Galatoomaa jennaan. Ka biraattiin immoo maal seetaa, warroonni biraa warroota afaan darbitanii afaan keessan osoo darbuu Afaan isaanii jechuun isaan to'annaa waan ajirii dalagatan nuuf kennaa jiraniif hin beektu bara innaa hamileedhaan miti. Yaa. Isaanii anaaf hamilee nuuf isa ani sillee hin beekan akka to'anne hin jedhu. Ani bari aaru an namatti aaree hin beeku. Fatee an jiruu kiyya keessatti nama wayii hin jibbaa, waa takkitti irra arginaan hin jibba nama jechuu. Jibbullee namni sun gizee maraayyuu namuma san ta'ee na mul'ata Zaara amala kiyya keessatti. Yeroo biraa hin jijjiiruu hin danda'u waan badaa takka nama rifannaan. Rifachoo hoo baadhe immoo yoo akkana yoo nagaha ka'an arrabsa amma Feesbuukii jalatti uumama deemanii commentii kennan takka itti aaree hin beekullee itti rifadheellee hin beeku. Sanniinitti jechuun qaamaan na arganii waan rifachiisan qofa saniin dhiisu. Iddoo waanjabta takka irra haasofna amanaa dhufte. Eshi. Namoonni Feesbuukaa irra jiran kun yeroo baay'ee yoo nama arrabsan jechuudha. Namoonni immoo gurguddaa abbaa haadha namaa ta'an. Dulloo ta'edha. Dulloo ta'edha. Asirratti maal himuu barbaade seetanii, dubartiin morma amma qoy mormi kiyyaas bira qullaa jira. Mormi isii lafeen akkana bahu asii isinii hima. Dubartii bareeda taate yookiin ደግሞ wannaan hin jira afaan Amaariffaatiin wudiddirii keessa seente qoonjinnaa wudiddirii ka jedhamu afaan Amaariffaatiin dubartii akkasiiti, dubartii bareedummaan baay'ee bareeddu kunin barbaadamaa jiru. Lafeen kun bar zaaran barbaadama jaarumaaf hin bahu bar namni marti hin qabu bar kana. እና Lafeen carraa lafee qabaachuu sanis carraa borcii dhabuu sunillee waan tokko. Isaan yeroo baay'ee akka nama dulloomaa wayiitti ilaalanii kun kana qabaachuun waan bareennuuf asuma isin hima rabbii fuudhugaa isin jalqaba dubartiin morma dheertuutu qabaachu wanta akkanaa ta morma ol jettu kana qabaachuun ደግሞ bareedina keessatti argama malee callisee waan lafaa ka'ee argamuu miti. Ka biraa immoo maal jedhaa? Haati waan jettu yoo jiraate himi. An kushiina jira, daawwattoota keetiin nyaata dalagutti jira, sababa na affeertanii. Kunoo. Borullee si deebinee borullee waan gaarii irraa yookiin qonnaa kan kee irratti miidiyaa kee irratti yookiin miidiyaa kana irratti haasofna. Har'a manaasirii uffadhee dhufe Zaara. Manaasirii godhadheen beeku beektaan jiruu kiyya. Narraa bareedaa dhaflaalaa. Booda daawwadhaa. Booda laalaa na fincaan yoo narraa bareedee naa manaasirii godhadhee beeku. Kushiinaa jira. Daawwattoota kiyya irra si hafeera jennaan ka'ee har'a nyaata dalaguu fi qaba jedhee kushiina jedhee. Adda baay'ee taphanii. Yeroo baay'ee nama waa dalagu hin fakkaannu kun akka dalagutti agarsiisuuf ittiin dalagaa. Yaa, akka waa dalagu hin fakkaannu. Ani kun ammaa bakka hojii jira. Bakka hojii taa'ee isin haasaa jira. Nyaata bareedaan dalagaa jiru kana immoo footoo kaafnee poostii goonaa. Nyaata bareedaan dalagaa jiru kana footoo kaafnee poostii isinii goonaa hin nyaattanii. Inna daawwattoota Kush Entertainmentii qophiin keessa qophii babbareedaa. Fatiyaan deebisuu fedha, maqaa kiyya deebisuu fedha. Kuushii kana Fatiyaa Entertainmentii godhuu barbaada. Fatiisaa ammaaf Kush Entertainmentiidha. Sagantaan keenya itti fufaa, piraankii adda addaa illee hin hojjannaa. Zaaraa Entertainmentii nu hordofaa, isinillee isin bashannansiisa, dogongora nu uumu nu sirreessa. Nu sirreessa malee nu arrabsinaa, akka hamaatti nu ilaalin asiin jedha. Daqiiqaalee isin guddeessineerraa hin beekamniifi haala guddeessee hin beeku. Anillee daqiiqaadha baay'ee anaaf siif daqiiqaa baay'ee moo akkam ahaa ka qara walii haasaa turree aadaa ka dura walii haasaa turre amma reeftan walii haasaa se'eeti. Asumaan immoo maal maal inni ka መጨረሻ dhaamannu dhuma dhaamannu jechuudha. Ijoollee rabbii jedhaati gandaan waliin arrabsinaa, ganda namaan arrabsinaa. Nuti Oromoo, Oromoo ta'uu keenyatti hin boonnaa. Ani Oromummaa kiyya boona malee ganda kiyyatti wanti gandi ganda Oromummaa ta'u walitti qabnu, Oromoo walitti qabna, gandallee adda adda qabna. Ganda adda adda qabna jedhamu, gandaanillee qabaatillee qabda. Walaa kabajnu, kabajaa walitti binnu. Yoo dogongora qabaanne dogongora keenya nu himaan, sirreeffannaa. Please, ana dogongorri kiyya mataa qullaatti surre'ee san rabbi naa laaffisu jedha malee ani dhiisee hin jenne. Ammallee san jedhu kaazaara bar jechuun ani hin jedhu, san dharan dubbadhu, wanti dharana dubbasiisan gorsaan hin jiraan waan akkasiiti. Ijoollee hordoftoota yuutuubii kanaa hunda keessanuu isin jaaladha. Ijoollee Oromoo maraayyuu subscribe godhaa fi wal guddisaa. Isinillee yuutuubii baradhaa, subscribe isinii goonaa. Isinillee nu guddisaa, nullee isin guddisnaa. Miidiyaa keenyaa waliin guddisnu, nama gaarii haa taanu. An nama gaarii ta'eera, isinillee nama gaarii ta'a. Kan qajeeleera rabbi isin haa qajeelchu. Ani maalirraa qajeele seetanii? Arrabaan nama qara, nama kan arrabsa keessa nama tuqaa isa irraa too'ibadheera. Isinillee too'ibadhaa ganda namaarraa. Hundaa too'ibachuu qabda, waan gootu hundi hundi hin too'ibani. Waan godhu hunda suuta suutaan barzaara gisee tokko waa mara dhiis namaan jechuun bira dabarsaadha. Namni arrabsuu akka bilisummaa nu barsiise biyya. Anaa zaaraan na barsiise nama arrabsuu ani hin beeku. Isin ture, isin na himaa ture, isitu bahiiti arrabsi akkana jedhu jettee achumaan bahee si arrabsaa ture. Ishee amma kun si affa si himee malee an nama arrabsu an lafaa kee. Caabii nama caalaa qabachiisa. Sooma keessa qoy viidiyoo akkam goonan waraabnamu dhiisa. Nu himaa koomentii jalatti, hin waraabinii qalbii na balleessi moo kan jettu, dhiirri immoo hin barreessu. Shamarran isin jaaladha ishee. Shamarran jaaladha. Zaaraan dhiira jaalatti. Shamarran jaaladha. Kanaafuu Shamarran keessaa ana qofatti dhiyaatti muudii isin qabuutti. Rabbi miti, an shamarran hin jaaladha. Isin sobaan jiru. Shamarranii bari yuutuubii kiyya kasirra ilaalu. Dhiiraa miti. Kanaafuu ahaa shamarran yuutuubii. Argee bar laalee shamarran sabniif jaaladhe. Haala erga akkas taate jaalala dhiiraa qabdu sanallee gara shamarranii kennu. Gara shamarranii deebisu. Kun akkanaa yoo namni shamarran tuqu feesbuuk irratti dibee akkas iyyee lolee taasisaa taa'u. Nu malee maal qabdannee, anaaf Fatiyaa malee namni biraa biraallee dabaladhaa as baa'adhaa. Amma babba'aa jirti, dhiisi. Gaarii jirti. Miidiyaan maal akka ta'es baradhaa isinillee. Feesbuukuma ta'e seegdanii too miidiyaa maal jedhina. Hojjedhaa, isin gargaara, waan hin beekne isin barsiifna. Carraa isin qabdan isin cinaa dhaabbannee akka hojjetan isin taasifna. Yuutuubii keenya Zaaraa Entertainmentii, Kuush Entertainmentii akkasuma ijoollee kan hundaa. Hundaa'e. Hundaa. Diimaa sana tuqaa itti kufaa. Diimaa tuqaa marumaayyuu maqaa Oromoo ka qabu mara, maqaa Oromoo, maqaa Oromoo ka qabu. Hara Amaarayyuu haa ta'u, dalagaan dalagaadha. Amaara Amaaraan godhina shi, Oromoo bichaa godha. Amaarri wayi nu gooti nu goonu. Anatu isiniin jedhe, nama dalagatu hundaa jabeessaa. Bakka maraafuu galatoomaa. I love you. Oromoo teennaa, boru waan biraatti isiniif deebina. Hadhoo isinitti tole haasofni kee akkamitti barreessaa garuu shi. Chau chau. Itti toluu qaba, hin jaalatan.